Yoo isin hiikkadhaa, bilisoomneerra hin feenu jettani, ani immoo gafarsa, leenca, jaldeessa, karkarroo, booyyee, bosonuu, kuruphee, weennii daggala jiruun bilisa baasaa jechuudha. Siniin galle? Isin bilisa ba'uun barbaannu yoo jettaniyyuu, qawwee kiyyan hiikkadhu, leencaaf qeerransa kiyyan bilisa baasa. Mukti Oromootu bilisoomuu qaba. Wareegama kafalaa ture. Gudeelcha meeqa qirrinneetiniin diina danqaa ture. Isan bilisoomsa yoo ati bilisummaan feetu ta'e. Nu qawween hiikkan. Namni nutti hin hiine. Dhiigaaf lafeetiin hiikkanne. Eeyyee. Namni nutti hidhe hin jiru, namni nurraa hiiku hin jiru. Kun ejjennaa Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii hunda irra jiruuti. As qofaa miti jechuudha. Nuti waan barbaannu qabna. Waan manaa baaneefii qabna. Qawwee kan nutti hidhe Oromoo ilmaan isaa agabsee, kiisii isaa qullaa godhee, gumbii isaa onsee, deegee, dafqa illee keessaa xuruursee, qawwee nan keessan. Hubattanii Oromoo? Hin hiikkannuu jenne. Du'a yoo ta'e duuti haaraan hin jiru. Diina yoo ta'es dachee biraarraan dhufu. Kanuma kaleessa dhagaanii mataasaa dhiigsaa turte jechuudha. Kanaafuu gataa'i taa'aa gadi. Kanaafuu yeroo naasaa kiyya jalqabe komiin sinirraa qaba jedheera, quba qabduumi. Xiqqoo waa sinii ibsuun barbaadeetiniini haasaa biraatti goree sarara yookaan kallattii haasaa kiyyaa hin daganne. Komiin an sinirraa qabu. Oromoo iyyi iyyi isiniin jechaa jira yoo ta'e hafuura baafadhaa iyyaati. Amma immoo callisaa. Akkas wal dhageenya jechuun isa kana. Wal dhaga'uu ishii wal dirqii osoo hin taane, wal dhaga'uu ishee gaafa cinqii. Komiin sinirraa qabaamii? Na dhaga'i ka, komiin kiyya maali? Furmaata kaa'annee deemna waan ta'eef. Namni sa'aa qabu tokko sa'a isaa dheechisuu yoo danda'a ta'e, kalootti haamee dhoqqee isaa jalaa haruu danda'a yoo ta'e, bineensa irraa eeguu danda'a yoo ta'e, dallaa itti ijaaree saan isaa kun waliin dhama'ee waliin rakkatee yoo ari'ee rimaa qabate, rimaan sunis yeroo isaa dheegee jabbii yoo dhalatte, aannan elmeen sii kennaa yoo jedhanii itti laattaa? Waa hunda guuttatteettaamii? Aannan elmuun si rakkisaa? Sintu akkas ta'e. Akkam taatan beektu? Ni loltani. Ni wareegamtani. Bakka yaaddanitti dhiyaattan. Bu'aa qabsoo, firii wareegama keessanii waraabessi akka isinii tiksu itti kennattanii jechuudha. Kana komiin sinirraa qabu. Moo ka abbootii keenya sammuu keessatti biqilee daraaree hafe, Oromoon barcuma siyaasaa qabatee taa'uu hin danda'u jedhantu unuttis darbe. Eebba tokko beektuu miti? Jaarroleen keenya akkatti eebbisan. Yaa Waaq, nagaan nu oolchite, nagaan nu bulchi. Mangistii algaa gubbaa bulchi. Nummoo algaa jala nu bulchi. Akkas hin taaneere, loltan, injifattan, barcuma siyaasaa isa algaa jedhan sana qabachuu sodaattani bittinnooftan. Abbaan barbaade harka keessanii ibidda qabate bakka barbaadu ga'e. Ati ammayyuu asumaa dhoqqee dhiisaa jirtaa jechuudha. Kun sobeeree kana. Kana ree komiin kiyya. Namatti laattallee hin jirru. Isa kaleessa nu dhiigse. Isa kaleessa nu deesse. Isa kaleessa nu hidhe. Isa kaleessa nu ajjeese. Hin dhiichisneefi. Hin sirbineefi. Akka Waaqaatti hin faarfanne. Bilisa na baaseera hin jenne. Ergasii duuti dhaabbateera. Gaafa mootummaa Tigireeti Wayyaanee jettee dhagaatti darbattu, ilmi dhiiraa si biraa wareegame, haati dhiiraa reeffa isaa irra teesse. Gaafa ati nama kiyyaa na bilisoomseera jettee dhiichistuu fi ilma dhiiraa qofaa miti, haati dhiiraa ulfi ni ajjeefamte osoo ciniinsifattu.